Begitaa biyyeessuus maali abaarsa akka kanaa maali abaarsa akka kanaan jedhe mee an jiraarraa adda bahee toonii rakkadhe namni mana kiraayii naa kaffalu jiraarraa adda bahee ijoollee warra kanas fudhadhee meetii soo biratti hambisee osoo rakkadhee namni mana kiraayii naa kaffalu jira namni guyyaa tokko na qallabu jira sin keessas haa ta'u nama biraa keessas namni naa kaffalu jira har'a. Jira hinjiru bar dhugaa waaqa toonani gadi been rakkadhee akkasii jaarsa korraa addan bahee mana kiraayii waan kaffalu dhabe ijoolleedha mana barumsa waan kaffalu dhabe jedhee gadi bee boo'ee namni abshir miliyoona tokko toomma daabaraatti naqxe birii tokkoon ta'u birii Itoophiyaa birii tokkoon ta'u saantima callaa sana tokkoon ta'u akkas jedhu har'a garuu ani meetii warra shitti gashinaan abbaa shittis ta'e akkoo shitti gashinaan mucaan guddateetti warra shitti yoo galte maal rakkoo qabaan jireenya koo yoon itti fufe maal rakkoo qaba maalni abaarsa akkatti nama abaartan isin lana garuu kan abaare abaaramaadha ilmoon kee haa cittu jira jechuuma jechuudha jira ilmoon kee haa cittu lammata deebiteen ashiin ilmoo ishee kamtu cita abboo kan abaare abaaramaadha abaarsi kun dachaadha mana keetti siifaa deebi'u. Oddoo kana oddoon qabu waan ta'eef mana kana hin qabu iddoo waan ta'eef kana baara immoo abaaramaadha asitti waan hojjenneef garuma keetti deebi'uunsaa dirqama jechuudha. Kanuma kee citallee kanuma keetu deebi'een alatullee maaliif beekta yeroo as ergitu xiyyaati as ergitu asii waan godhunnaa dhabu iddoo bahe sana deebi'a seera isaati iddoo bahe sana deebi'a kana beeki. Maal na abartanan hinde meetiin kan keetii moo meetirra lukama luqeettu qabda maal abarta maa ijoollee koo abarta kuni namni yaada gaarii yoo qabaate nama gorsaa yoo aara sin dhiisaa humaa jechuudha an mucaa keemti meetii waan barbaade yoon jedhe anatu aare osoo ishee miidhamtees anumatu itti hir'ata malee namni kamiyyuu arku garuu akka namni akka namaatti aaruu danda'a keessa akkana darbee miilla keessa gaawachuu garuu hin danda'u jechuudha maali nama abaartu abaarsa arrabsoof abaarsi tokko miti baay'ee arrabsi rakkoo hin qabu abaarsi garuu akkamiin nama abaara namni indee anamma ijoollee isaan kanallee dhiisee asumatti gatee waan barbaadan haa ta'anii baadiyyaatti galanii jireenyatti galanii eessa dhaqanii ijoollee lama dabar isaan kanas dhiisee gaa'ila koos diigee meetii mafaana deemee iddoo ta'e deemee akkanatti akkan jiraadhu barbaade na jechuun baay'een keessan immoo humaan taatu warri jettanillee jirtu kun qajeelummaadha dhugumayyuu maan taatu maal taati remeetii maal taati namni haadha isaa du'aan dhabe maal ta'e abbaa isaa du'aan dhabe maal ta'e an abbaan koo du'eera maalan ta'e maal namni faana du'u jira hinuma jiraatama abbaan qabu haadhaan qabutuma jedhamu jiraatama humatti darbee sin du'u garuu iddoo haadha sana nama hin rakkisa iddoo abbaas nama rakkisa garuu jireenyitti fufa waan ta'eef immoo hin jiraatama kanannaan jedhu haatuu namarraa duutee hin jiraatamaan jedhe bara araasirraa duutee meeqa guddate ishee jirtu miti isheen kun immoo ishee of geessedha leengada namni tokko ani waggaa 13 heerume yoo mucaa tokko iyyuu qabama biyya arabaan jira jedhe mucaan kee maa tokkoon taatu kun naan jedhe sagalee naa ergee jira bar dhugaa waaqachuun gaa'illi kee kun diigamuurraa gaa'illi tokko diigama achi immoo ijoolleen kee lamaan kunis hin rakkatu baqa waan baay'ee jira waan ta'eef mucaa kee gashiiti gaa'ila keetti deebii simpil kun waan nama aarsus waan nama dubbachiisu illee miti naan jette mucayyoon sun jechuudha anuu waggaa 13 heerume amma biyya arabaan jira waggaa 9 immoo waggaa 9 meeqa maalan ta'e re'anii jette kanaaf amma atillee mucaan kun mucaaf geesse mucaa guddatti araasiyyuu harma hooti miti waan ta'eef gashiti jireenya keetti itti fufii bakka namoonni baay'een ijoollee isaanii warri haga ammaallee dhodhoskanii jireenya isaanii itti fufan jiru kan akkoo isaanii haadha isaanii bira kaawwatanii kan heerume baay'ee jira nan jette dhugaadha bar akkas jettee na gorsite ani baay'ee tapha saacee jenna mucayyoon sun na ammasin mucaan kun dhiira filatte warri jette an har'an heerume moo kam dhiira eenyuun hin filadhe jira abbaa ijoollee koo miti har'a jira afaan ol barre maaliif garuu isinni jechuun muraasadha baay'ee nama muraasatu akkas jedhe ani garuu nan aara jechuudha baay'ee tokko natti dhagahame namni ijoollee namarraa qabee biyya arabaa nama erga miti ijoollee namarraa fuudhee biyya arabaa nama erga bara ijoollees namarraa fuudhanii dhaqi jireenya kee jiraadhu namaan jedhu amma fakkeenya barataa ta'anii akkuma meetii kana deetti
meeqatu ijoollee harkaa fuudhee ofii guddifatee biratti hamifate jireenya kee sirreeffadhu jedhee nama geggeessu hin jiru. Waan akkasii dirqama ani bakka meetiidhaaf jedhee gaa'ila kana diiguun qaba jechuudha. Irra deemuun qaba. Ijoollee lama jira baraas gidduu tokko ijoollee lama gaa'iladha bara kan diigamaa jiru bara. Mucayyoon maal taate yoo abbaa biratti guddattes yoo akkoo biratti guddattes yoo adaadaa biratti guddatte mishkila maal rakkoo qaba. Mee mucattiin maal taati maaltu irraa hir'ata? Kan guddisu numa kan gargaaru numa kan waan jireenyumaan dhuftee qaama nu bira taa'u dhiiste malee na bira taa'u dhiiste malee kan gargaaru numadha waanduma kan godhuuf numadha. Maali gaku? Kun hamma kana waan nama dubbachiisee waan nama aarsee waan nama abaarsisu tokkollee hin qabu dhugaa dubbachuudhaaf. Dhuguma dubbachuudhaaf jechuudha. Jechuun namoonni tokko warri eegan jiru bakka gaa'illi kun hin sirratu fayyoon adda baatii hin diigama kan jedhee eegaa ture hin dhabamu. Dhugaa waaqaan siniin jedha namni bakkonoo gaa'illi kun bakka waan biraatti ta'e akkuma bakka namni tokko yeroo namni ol siqu guddatu inaafu gaa'illi kunis nagaa ta'uusa kan inaafu jira. Malee namni akkamtu nama abaarare luka irraan qabu lukeettu irraan qabu humaatti hin qabu meetiin yoo waan barbaadde taateyyuu isatti humaa hin hir'atu mana isaatti humaa hin hir'atu humti tokko 0.5 irraa hin hir'atu aruu akkamitti akkas taati maaliif fayyoo mana kee filattee maaf jireenya kee filattee maaliif ijoollee keetti deebitee jedhee akkamitti namni elektirikii qabachuu kaara basmaa baay'ee dabbara kun. Hin dabbara osoo ta'e akkas miti bakka fayyoomumaa miti asiis rakkoodha gaa'ila diiguunis rakkoodha ijoollee isaan kana rakkisuunis rakkoodha garummoo jedhe akkanatti bakka amma zaazzanee namni meetiin immoo bakka jechuun bakkuma haadhummaa si barbaadde maleeyyuu guddatteetti illee ofillee beekti ofillee dandeesseetti bakka ishees achumatti jajjabeessee achumatti gorsii achumatti haa guddattu sila mana abbaa ormaa teesseeyyuu humaayyuun ta'u abbaan ormaa abbaa ormaadha ija isaa fuuldurayyuu taa'uun sirrii miti erganii jibbe toonni barbaade toonni jaallate toonni ijoollee kana faana walqixa ilaaleeti malee bakka waan baay'eetu ilaalama kanaaf achuma haa teessu achumatti jabeessa achumatti barsiisi atillee jabaadhu mana kee qabaadhu ijoollee keessaan kanallee guddifadhu gaa'ilachuun salphaa miti namni hubata akkas nama gorsa dhugaa waaqa gara sanattis jecha gara kana gara lamaanittu ilaala kamtu miidhama jecha nama gorsa malee gadi falaxami gadi du'i gadi nyaadhu maa gaa'ila kana diiguu diddee maa qobaa bahuu diddee maaliif as firfirsite achi firfirsuu diddee waay ምንድነው እንደዚህ ማል jechuudha anamma ijoollee isaan kanas as firfirsee ishee sana as firfirsee maal godhe ijoollee isaan kun osoo dhukkubsatanii osoo miidhaman isheen kunis anis osoo bor iftaan akka irraan ta'u osoo deemu rakkadhe beela'eeyyuu waan nyaadhu dhabe mana kiraayii waan kaffalu dhabe namni abeet naan jedhu jiru silkii dawwaleeyyuu kana beekuu qabdu otoo isinirra gaheeyyuu jechuudha kana beekuu qabdu har'a namni cabacabu hundumtu otoo kuftee doote damni dhufee achi si kaasu hin jiru. Namni mana yaala tokkollee si geessu hin jiru jechuudha. Na isinumtiyyuu jechuudha mudannoon akkanaayyuu si mudatatee gaa'ila diiguurra ijoollee isaan kana firfirsuurra mucayyoo ishee dura idduma duraatti inkwaan iddoo duraa miti iddoo haaraatti gashuudha. Iddoo duraa miti iddoo haaraatti gashiteetu akka isheen guddattu goota. Iddoo biraa keessee akka isheen guddattu goota malee mucayyoo kana qabattee manaa baatee isaan kanas rakkistee gaa'ila kees diigdee boriftaan fi rakkattee dhiirri rakkoon qabu jira yoo ta'e fuudhus hin danda'a abba barbaade fuudhee wajjin jiraachuu danda'a dhugaa waaqa dhiirri hinma aan barbaade fakkaatu huma filata malee hin filamu huma filata dhugaa akka haasa'amu miti filatee ishee maal barbaadu ishee maal fakkaatu amansiifatee fidee jireenya isaa laayifii isaa wajjin itti fufuu danda'a. Ammallee ijoollee isaan kun immoo asitti hafan ammas haadha biddeenaadha. Ijoollee lamatu rakkata. Ijoolleen isaan kun immoo ganaallee xixinnoodha. Ofiyyuu hin barree himachuuyyuu badaa hin beekanii. Beekamtu miidhamettani reesin. Kamtu miidhamettani. Kamtu miidhama. Kamtu irra miidhama daraa waaqachuun dhugaadhumaaf dubbadhaame isin amma meetii jaallachuu dandeessu. Isin mararuu dandeessi. Isinis azzansiisuu dandeessi. Beektumti ilaaltanii isin gaddisiisuu dandeessi. Isin mararuu dandeessi. Isin azzansiisuu illee dandeessi. Garuu dubbiin mararuudhaan hin murtaa'u. Azzansiisuudhaanis hin murtaa'u. Bakka waan akkas akkasiitiin hin murtaa'u.
haqni jechuudha. Haqni yeroo murtaa'u akkattiin hin murtaa'u jechuudha. Waan boossee fi poolisiin sin dhiisu yooti waa balleessite. Waan ati gadadamtee fi waan balleessitee fi sitti murtaa'u hin dhiisu. Kanaaf meetii sin azansiistee titaa sin mararsiistee ta'a sin gaddisiistees ta'a. Garuu dubbiin akka kana miti. Akka ishee mafaana bahee alatti hafuu warri barbaadan jechuudha. Ani ishee faana bahee miti alatti hafuu dhiisee manatti deebinaan abaarsi kun hundi abaarame mitiire. Ere besma amba walde tasgabbaa'ii. Baay'een keessan immoo jirtu warri jabaadhu baqa akkasumadha uumaa miti achumatti jabeessettan illee dhuguma sin galatoma sin qajeelummaa keessa yaaddan. Isin gidduma miizana sirriidhaan madaaltan. Miizanni keessan sirriidha kan keessan maaliif achumatti jabeessi achumatti gargaara warri jettan miizanni keessan sirriidha. Gaa'ila keen diigiin gashi warri jettan illee miizanni keessan sirriidha maaliif mucattiin osoo ana hin beekin jechuudha. Ana eenyummaa kootii hin beekin guddattee waggaa hamma kana geessee jirti. Amma maal taatettaniitu sin waan tokko ittiin taatu. Qiimii qabattii jira ajjeestii midrishinoo warri jettan sodaattan illee irtumaa homaa wanti ta'u hin jiru. Yeroo guddataa deemtu waan dhumaatti maani abbaan biddeenaa isheen barbaanne kan ammoo isheenuu ofiuma ishiiyyuu bira geesse akka abbaa biddeenaa nama hin barbaanne akkasumatti lafaa ka'ee jibbu ofuma ishii boriftaniyyuu bira gahaa deemta. Kanaaf abbaan biddeenaa kiyyallee nan jaallatu ture itti simpil gootee maasofti. Abbaan biddeenaa kiyyallee dur nan jaallatu mana isaatiiyyuu na ari'ee jetti raawwate.